السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع عرقفوني كبجمتو تنداوتو تاچانا لكي يانا عرفو بغا جراتن سنين جتشا قويا هردا أكو مسابيتان ما تدوري قويا هردا اسمي قبل دفي دوبرتون إيروني دوبرتوتا دوغان جالتان أكام تحنيف مال قولانيف جتشا جدو قبل دفي تنجرا نفانا ترى عن قدوة فيديو كياتي ورطة يوتيوب كيا في حارواتاتن لايك شير سبسكرايب قوتشو هندقتنا ورطة دوران نوالين توبتاني سبسكرايب ناغوتن هدو غلطو ما سننجد آغمان همان غما سغنتاكي اسان دبرسا نفانا ترى عن قدوة فيديو كاناتي إني درا درسو توقفا يرتي توكو جرو إسا كيستي يوكان يارو جاللا إسا كيستي نما دوغان جالتن توكو مال تعنيف nama dhugaan jaalatanii iccitii mataa isaa yookaan iccitii jiru isaa hunda baasee sitti hima namni tokko dhugaan si jaalate kanattis akkanis si jaalatu beekuu dandeetta jechaadha. Inni tokkoffaati. Inni lammaffaa ammootiiniyyuu siif amanamummaa yookaan amantii dhugaa wanta kamirraayyuu badii kamirraayyuu siif amanamummaa yaalaa yookaan mokkoraa jechaadha. Badii tokkollee siifatu si duuba gochuu hin barbaadu jechaadha waan si jaalatuuf waan si dhabuu hin feeneef jecha. Inni sadaffaadha. sitti hin kijibu kijiba agartee akkana bahee akkas taree maali waan kijiba kamiyyuu sitti hin himu jecha maaliif jenna waan bor atin agartee irra geettu yookaan waan borri osoo atin inni hin beeyne atin isa duuba dhageettee waan isarra qabdu tokko sitti hin kijibu jechaadha. Inni sadaffaadha. Inni afraffaadha ammootiiniyyuu si kabajaa yeroo kamiyyuu kabajaa guddaa siif qaba si dhabuu hin barbaadu kanaafuu kana kanaan beekuu dandeettanii jechaadha dhiira dhugaan si jaallattu. Inni shanaffaadha. Dhirti dhugaan si jaallattu yeroo siif kenniti yeroo jedhu yeroo dalagaa osoo hin taane yeroo wanni osoo hin taane yeroo manatti galan yeroo kan kee yeroo addaa siif godhaniitiin si kennanii si haasofsanii si qofalchisanii si taphachiisanii jechaadha abbaa warraa haa ta'u fireendii kan kee haa ta'u jechaadha. Inni jahaffaadha. Wanta fedhillee yoo ta'e waan fete osoo jiraattellee waan qabu takkallee sirraan dhofatu waan qabu waan qabeenya haa ta'u mistirii biraa haa ta'u waan fedhillee haa ta'u miidhaa haa ta'u waan guyyaa kan isa mudate haa ta'u waan kamiyyuu waan si kufalchiisallee haa ta'u waan qabu waan dandahuun agartee dhugaa sitti himuu fi siif amanamummaa siif agartee kabajaaf jaalala siif kennu mokkoraa jechaadha dhiirri dhugaan si jaalatu. Inni torbaffaadha. Nama kamiiniyyuu wal sinqixxeessu atin abbaa feete caaltaa atin akkana faaruu jecha babbareedaadhaan si mataa yookaan si faarsaa jechaadha dhiirri dhugaan si jaalatu. Kanaafuu dhiirri marri si faarsiteef si jaalatu jechuu osoo hin taane hin jira dhiirti ammaan kana fakkeenyaaf si jaaladhaa ati lubbuutiyyaa ati maalii ati akkas hin jedhu hundi si jaalataa osoo hin taane dhiirri dhugaan si jaalatu amaloota garaagaraa sitti argisiisuu danda'a. bakka hin taane si yaamuu dhabuu danda'a jaalala dhugaa siif kennuu danda'a akka itti feetu si ta'uu danda'a jechaadha. Kanaafi inni saddeettaffaadha. Dhirti dhugaan si jaalattu yoo abbaan fedhe fakkeenyaaf namni tokko jira ka jecha oduu asii guuruun jira miti namni tokko barni tarsan taate jaalatu sun bakka kanaatti argee waan akkanaa taate maali jedheen hin amanu jecha maaliif jennaan waan ifii isaatti si amanuuf jecha waan namni jedheen tokkollee amaneetiin sin gaafatu yookaan itiniyyuu maaliif akkas gootee jedheellee waan saniin sin cinqu yookaan sin deebi'eetiin waan san maaliif akkas taatee waan hin beekne waan argin tokko sin gaafatu jechaadha. Inni saglaffaadha. Dhirti dhugaan si jaallattu yeroo kamiyyuu siif akkuma siif amanamtu sanitti si amantii yeroo sin jedhu yoo badii feete ati gootee yoo bakka feetetti mul'atti yoo ati waan feete taatee ati yeroo kamiyyuu isaaf nuura addaa jiruu ifaa jiruu tiyyaa jedheetiin waan si qoxxoruuf jecha waan si yaaduuf jecha wanta fedhe keessatti badii fedhe keessatti waan fedhe osoo ta'ellee rakkoon fedhe osoo qabattellee tarsee siin kennu namaafi dabarsee tarsee siin kennu namaaf yeroo siin jedhu namni birii osoo agartee waan hamaa isatti mee waan hamaan agartee siyaamu jiraate isiin nama akkanaa jedhee hin amanuu jechaadha waan sanii. Waan si amanuuf waan si jaalattuuf waan si kabajuuf jechaadha. Inni kudhanaffaadha. Yoo abbaan fedhe haadha pole yoo inni agartee kas jaalatu taate maatiin isaa fakkeenyaaf inni si fuudhuu barbaade yookaan ammootiiniyyuu waa wahii fakkeenyaaf
injiramti yookaan bashannanas waliin deemuuf bakka isa waliin deemuuf saayibootan isaa intalli tun nama kanaatiin taatu dhiisii jiru tantee keessa faayidaa siif hin qabdu maalii namni jedhanii ka jedhanii jecha namaa san inni achi qabee senin galchuu sin dhibu jedhanii inni nama san ifirraa fageessee yeroo kamuu ofiisi qabee waan fedhe kamiyyuu agartee inni kasii mari'atee dhugaan agartee akkana akkasiin jedhu taate namni sun dhugaan si jaallata si dhabullee hin danda'u jechaadha namni dhugaan si jaallatu waan dhugaan si jaallatuuf jecha kanaafuu dhiirti ammootiiniyyuu dhiira agartee dhugaan dhiira tamiyyuu ta dhugaan si jaallatullee keessattillee ta kijibaan si jaallatu keessattillee dhiira hundaa keessattiyyuu dubartiin hin dhabamtu jecha dubartiin hin dhabamtu yeroo sanin jedhu dhiirti mircaa sadii hin jiraatti yookaan filannoo sadii hin jiraatti yeroo kamiyyuu dubartiin takka ta isa jaallattu takka ta inni jaallatu takka ammootiiniyyuu ta isaan taphaaf yookaan yeroo isaaniitti dabarfachuuf haasofsiisanii jecha ati amma tanniin sadii keessa yoo ta inni jaallatu san taate yeroo kamiyyuu akka inni si jaallatu waan inni si jaallatuuf san mikinyaata inni si jaallatuuf san beekuu qabda fakkeenyaaf yookaan atitti amala isaa beekaa yaada isaa fahamtaa fi yaada isaa galtaa fi kanaaf si jaallata